Yaa Islaamaa dhageesse dubbiin ammas gahuu wahdahu laa shariika lahu. Awwaan ifa bahee qofan sinii hima yoonasa dhokatee maal targe yaa jamaa garuu argameen beeku haalli kun takkuma bara kabajaan Islaamaatti salphate sabarrus jarjarrus jarri waa murteesse yaada jarri deemuuf gariin mallatteesse kaan suuraa nabiyyee bineensa fakkeesse ergamaa Rabbii waa hundaan qulqulleesse nasaraan Awurooppaa majallaa barreesse. Yaa kan arguu dhabde raadiyoo dhageesse footoo ergamaa Islaamaa jedhee waa fakkeesse saree nama salaatu dugda gubbaa teesse Muhammad jechuun kana jedheetti barreesse naman isaa jala fiigufaa fakkeesse kaan himuun dadhabee waan inni fakkeesse arrabni koo jetteen dubbatu dandeesse suuraa gosa meeqaa maqaa isaan tureette kanatti shartiidhaan maxxansee facaase. Dubbiin achi kaatee asis dhuftee geesse afaan biyya naattees jarrasees qopheesse yaannisii tokkuma asis achis teesse yaa Islaamaa dhageesse dubbiin ammas gahuu wahdahu laa shariika lahu. Qawliin Rabbii Quraanni nurkatti salphate yuunivarsiitii kibbaatti kuffaarri ciccirte mana fincaaniitti fayyadamaa turte barattoonni Islaamaa asiif achi kaate nama tokko dhabaan kan wajjin dhaabbate akka waan diiniin kun dhuunfaa jaraa taate hurmaan diinii keenya akkana salphate aduwwee waan fedhe gochuu mirga argate. Islaamni cal jedhee gurraan dhaggeeffate guyyaa lama sadee hasaasee dubbate lamoo eenyu yaadate achumaan dhaabbate biyyuun didagate lamoo eenyu haasahu wahdahu laa shariika lahu. Ajaba kaa silaa banne jennaan badduu baane alanaa kuffaarri sagaraa naqatte Qur'aana. Qawlee Rabbii guddaa mooticha olaanaa gaafa duraa hawaasaatti akkas ta'u sana jara akkas hojjete ijoolleen qabsiifannaan harkatti qabame ciramaan Qur'aana mana murtii jaraatti maqaadhaaf dhiyaannaan manni murtichaa kun badee miti jennaan achiin gadhiifamaan kunoo haala kanaan dubbiin achii Finfinneetti tarkaanfannaan akkasuma godhaan ammas karaa argannaan yuunivarsiitii keessatti sagaraa naqannaan ijoolleen muslimootaa eeyyitee dadhabnaan waan gootu wallaaltee biyyarraa cal jennaan wal ijaarratanii ol kaan alanaa naannoo Jimmaatti hojjetan dubbii kana inni immoo Hacaaluu dhagaa jarana masjida cabsanii seenanii dukkanaan itti fincaananii cicciran Qur'aana. Quphataa biyyaatii karaan dhufne kana ijaaramanii ka'aan innan jedheef kana haa ummanni wal waame waa xinnoo dallannaan achiin qabbanaahee qabameera jennaan jaruma wal qabe maaltu beeka yoona waan argame hundaafuu beektota gaafannaan jedhan sabaruu malee silas maal hojjenna deebiin isoo kana furmaanni isaa bahuu wahdahu laa shariika lahu. Utuu sabrii jennu dubbiin ammas gahee takkaa Rabbiif jecha maaltu nurra gahe ni sodaanne malee guyyoom sabrii ta'e.